Meeqa minni? Noo kanaawu. Kana? Aboomcha? Aboosi? Yaa ilmooti mucayyoo tana maana duraa dararta guyyuu siimatti. Tana. Mucayyoo tiyya ta'uun beektu ati. Hin beekummaa. Maaliif guyyuu siimatti akkamiin wallaalte ilmaan gandaa taatanii? Hin beeku barummaa Ati Abraahimii miti siin beekaa baran. Eena beeyta. Duuba akkamitti hin beekne ati isii akkam mucayyoo tiyya taate? Hin beeku barteenya ta'ummaa waliin lakkafu bas. Ani taphumaa bintu dubbise malee waan biraatiif miti. Roorroo irraa naa dhoorki malee narraa ittiin roorrisin hogguu siimatti hogguu siimatti ilmaan irra dabarraan hin siime malee guyyuutu karaa dabruu na kuta jetti kayaa wulii obboleettii teeti akkanarraa hin ciiqin ijoollee itti roorristullee akka irraa naa dhoorkitu. Ittiin dubbadhu. Kanaan sitti Anaa irraa dhoorki. Ayyee galatoom. Hello. Hello bareedduu tiyya si eeguutti jira bara isa geessi. Dhufuutti jira si bira gahuutti jira. Turtee bara maali dafe haa. Dhufee dhufee inni si biraan jira. Ayyee ayyee dafe. Ayyee. Ayi. Dhuftee haa sanuu eenyu naa dubbisti. Dhaabbadhu. Maaliif hin dhaabbadhu? Waan is dubbisuu barbaaduuf egaa. Akkam jechuu feeteeti. Na jalaa naftu maali? Akkam fedhetti hin boona. Ummaan tiyyees kaleessi dubbattee jirti. Maali na jalaa hafuu hin dandeessu? Ijoolleedha kan na himattuuf maali? Maaliif na dubbista gaa? Bakka waan isi jaaladhuuf. Namaan jaaladhu hin qabaan. Maali ati namaan jaaladhu hin qaba. Isa biratti hin deemu. Kanarra bareedu jira. Akka keetii kana manaanuun xaragadhu. Ana moo? Ee ati. Abbaa fedheen caalaa bara. Na biratti miti gaasan nama biraa bira yoo ta'e baa malee. Akkas jettee yaadin. Na biratti abbaa feteen caaltu. Duraanuu dhalaan nama isaan jaalatu hin fedhan kan isaan hin jaalanne jaalatan. Garuu haala kana silaa dhiisanii isaaniif gaariidha. Beekaa jetta na jaalatanii hin jaaladhu. Na jaalatanii hin jaaladhu namaan jaaladhu qabaa na jalaa hafiis hin jechu jira. Hin dhageessu maali? Na jalaa hafiis hin jechu jira bara gurraan hin dhageessu. Moo gaafa ijoollee gurraan lafa qofti. Haasawa qabdee. Dhaabbadhu mee dhaabbadhu dhaabbadhu akkam si goggodhamu? Akka fedhe na goggodha. Ayi na arrabsitee takka haxooytu takka gaafa ijoollee gurraan kuftee naan jetta. Ee haa maali hin dhageessu. Akkana na arrabsitee amma har'a si gadi hin dhiisu abadan. Mee wallaahi jee na dabarsi. Mee wallaahi jee jetta. Ee. Si gadi hin dhiisu wallaahi. Maaliif na gadi hin dhiisne nama biratti hin deemu duraan Na siin ta'e. arrabsitee isa deemuuf sila. An maali Ati nama maana arrabsani? lakkafaa oolta kararra Si teessee. jaaladha jennaan na arrabsita. Sin jaaladhuun sin jee baran. An garuu waan Yoo si sin jaalanne jaaladhu si dirqama. dhiisuu hin danda'u gaa. Dhaabbadhu mee isa Hin dhaabbadhu na dabarsi. Namuma akka kiyyaa bira deemtaami. Na dabarsiisin jechu jira Sin na gadhiisi. Sin dhayina haa yookaan. Ana na dhoyita. Ee siin dha. Booqiyyaa qalbii fira keetiin jala haftu hafe amma booda. Aboo ati kabajaan qabdu kam? Na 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 na. Yoon dhiira akka teetii siin finne na agarta asumaan eeggadhu ammaan sii fidee dhufa. Dhiira akka teeyyaa silaa naa fidde si jalaa hin hambisaa osin garsiisa. Tiyyaan si goradha dhiiraa ati baantu san naa fidiyu daaraa isa godhee. Sanumaan eeggadhaa warra. Waan hin hangaarraa laffee baafadhee yoo. Jalaan ol deemaa hoo maal fiddisa? Tolaan malakkaa saddeet dhuge. Biras malakkaa saddeet sagadara bira malakkaa 10. Kun namamne miti si bira. Deebii qabda kaasi. Ati si kana dhufa. Machoofte kaa'e. Ee si kana dhufa fidi boru fudhadha. Lama, sadii, afurii, shanii, ja'a, torba, saddeet, sagal, 10. Birri 1000 isa keessa isaa bakka muradheen boru sii kenna. Amma ka'i gali ka. Lakki bakki bultiin jiru. Bakki bultu hin jiru. Ishi. Tole ka. Kunooti asiin balbal isin gadi ba'e. Akka amma akkana trokkee kana keessa kanatti kan wanni jedhe kana miti jireenyi isaa hin qotaa hin galchaa qotee bulaa adda durummaa keessa akka ganda keenyatti akka aanaa keenyatti akka aanaa meetaa roobittu tokkoffaadha iyyuu namichi kun bakka oogdiin isaa dirreen barakate waaqayyo isa yaadee ture inni garuu hin beekne kunoo seexanaaf gabbara uummanni. Anaani gooftaa. Haa du'eera du'eera waaqa diimtuu na agarsiisi. Anaa nyaatu. Kan biraa akkamsi godha? Akkamsi godhaa na gaafattaayi? Maaliif wallaalte anaa kophee sooressaa kaatu anaa makiinaa sooressaa qabatu argitee beektaa anaa dhukkuba sooressaa dhukkubfatu malee amma keessa bee taayifoodii qaba daambitaatii qaba garaacha qaba sukkaara qaba zayitii qaba utaalloo qaba na isinitti maaru kun gosa nyaataa miti yookaanis mi'a suuqii miti. Hundi isaa dhukkuma oola gosa dhukkuba oola. Anaa nyaatu gooftaa koo rakkattee. Maal duuteettaa ta'u? Duuteettaa ta'u. Kan hin jedhu wanta kana dhiiga kee ilaalan immoo raajii kaasanii si ilaalan akkami? Oo maal raajii na ilaalan? Yoo mana qorichaa dhaqe. Maalitti barteeree? Maalitti barteeree? Akka shakkii. Shakkii. Shakkii ilaalee kan kana haasoftu? Shakkeeti. Qoosaa akkamiirra jirtaa? Amma isa dhugaa dhugaa jedhu mana qorichaa si geessineeti dhiiga kee si ilaalchifna. Kariyyee noosa wayya. Dhiiga koo ilaalchistu. Yoo raajii na kaasan malee amma dhiiga maaliin qabaa dhiiga koo ilaalchistu dhiiguu hin jiru. Du'eera. Laa dugugguruu kanarra. Baabura deemaara ol qixxee wayii dheera dugugguruu amma gubbaa. Baabura deemaara. Dhukkuba wajjin adiidumaaf baabura walitti taatanii walirra yaatu. Sayyuu miti. Laa mammoo. Sammuu na keena hoosisaa. Asisin gaa'ee wantichi. Sammuu keena hoosisaa. Eeyyaa nooquu. Eessa bira? Saskee alaa askee hoosisa. Funyaan hin hooquu. Sii deemaa reechi biran deemu. Eeyyaa hooqu reeyi. Gara isaa wallaalee waa meeqa kan qabne ta'e hojii. Dhiisi. Eeyyaan hin hooqu. Dhiisi dhiisi. Maali kan kee kun adduma ta'e? Adduma ta'e kan kee. Maali kan kee sirratti wal ga'e. Ana nyaatu gooftaa koo. Hudu eessaan hin hooqa reem? Iddoo kee dhiphadhaa maaloo dhiisi. Akkamitti hooqxa dhiisuma kee wayya. Dhiisi akkatti hooqatu. Duutee ta'u. Maaloo haadhoo koo maal jalaa taatee maaloo haadhoo koo maaloo maaloo maal mana dhugaatii soo qullaatti hafe haadhoo koo mana dhugaatii qullaatti hafe maal ta'ee ture? Uff maaliin ta'a la bisheen kun jechuudha jechuu kee caalti. Wayyoo obboleessa. Haadhoo koo. Maal immoo ta'ee tura maaloo? Buqqaasime. Dhiisime. Dhugaatii fidee dhuftaati immoo dhukkubsatu. Nama dhukkubatti. Maal goota ree? Laa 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 laa. Ajjeefadhu kunoo ajjeefattee ta'u. Laa luqqeettiin koo nagaa argachaa. Nagaa argatanii isa garte. Adaasa. Fayyada amma. Amma laa wanta hundumaa isa dhiisiiti. Dhugaatii keessa maal maal jettu dhiisi. Nyaata madaalamaa siif hin dhufneerra. Maali nama nyaatu waan fakkaattu? Meeqa ammas xinnoo mashee qammasi malee nama nyaatu illee nama nyaata eegalu hin fakkaattu minaan. Nyaata madaalamaa naa fideen. Eenyu nyaata madaalamaa? Nyaati madaalamaa gaariidha. Nyaadhu. Nyaati madaalamaa gaariidha. Baay'ee gaariidha nyaati madaalamaan. Anis kunoo sumaa fidee jechuudha. Nyaati madaalamaa gaariidha jennaati. Buddeen ija lamatti waxii bireedistii lama naqeeti. Nyaadha akkasumallee muuzii kiiloo 2 yoo hin nyaadhe burtukaanii kiiloo 2 itti nyaadha. Amma mitti amma kana nyaattu ofii. Ati fidde? Maali hin qaanfattu ugaali? Fideettee ati naa fiddee dhufte. Ugaa ilmoo xiqqoo dhoytu hin qaanfattu ilmoo sii gadi. Boo'aan isiinoo tiraa guutuun dha akka gadi. Maali ati maali? Nan beektu ati. Ati nan beektu ganda kana keessa waan hin ta'e. Boo uumaan fiddu ati hin qaanfattu. Saayiban qabdu. Saayiban ni qaba. Boo saayibaa miti anaa sii gaha. Amma nama yoo qabaate hidhaadhu hoo. Wayyaa Rabbii anaa sii gaha. Yoo nama hin qabaanne asitti si miidhuu ta'a. Uumaan fiddu boo. Nama fidadhu. Wayi nan beektu boo ganda kana keessa waan hin ta'e. Allah hinoo kaniin abdadhe tumame karuma kamiin nama. Humna keenya ol taatee akkuma jireenya biyya kana. Maal goona nuumme? Kanaaf iyyuu egaa jabaadhuma wanta si godhu qabu. Deemnee saaxiin si sirreessinee finnee dhumnaati jabaadhu. Isa tottoshaa. Tottoshaa soo. Tottoshinee dhumnaati. Asumatti nu eegi gaa. Asumatti nu eegi. Firattis bilbilaa jira. Firatti illee bilbila. Laame. Isinii kan isin yaaddoftani. Birrichaan kaffalaadha. Geessineera nin kaffalaadha. Deema anuun kaffaladhan ture. Irraa deema isin isaa bettaniiti. Daa'imee ta'a. Saaxinii keessa na kaa'anii ta'a. Na bu'an diraaftii koo irraa eenyullee na hambisu. Na deema. Hin deemna. Saaxinii ma keessa keenya achi si geessine achi si keessa. Gara barbaadetti deemta. Ban. Gara akkamitti qofaatti immoo ni Kottu dhiisii diga. Miriindaan asii bannoo masti. Fudhaa deema. Fudhaa deema. Dhukkuba goonatti kaastu. Dhukkuba biraa. Dhukkuba akkattuu. Taayifoodiin na Jireenya kee dhukkuba. Fudhaa deemaatte. Deema. Kotiin ati bakkeetti dhumna. Egaamee jabaa dhuga rafi akkasuma. Tole. Tole. Inni kana een cabsite maal sii goona. Deemtanii deemaa. Maal egaa anaaf kaffaltu guduunfattuu duwwee. Birrii baasu nama seenaatti birrii baasutu du'atti ta'a guduunfattuun birrii nama dhoksuu fedhanii paantiitti kiisii hodhatanii paantii kee birrii kaasu. Hoo amma mee yaa Waaqayyo amma mee birrii mamee birrii 500,000 500,000 naa kennite ittiin nama daalime ittiin nama taakoo fi ittiin lafa taakoo ittiin ol madaalla. 500,000 itu. Ittiin mana dhugaatii banaa koofi. Ittiin lafa badaa koo. Maal Yesuus? Bilgeetiif kan yaadde gooftaa.